الرجيم. Ee. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Ni beeka. وأن ألق عصاك. إيه. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Akkana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. الله عز وجل يقول إخبارا عن قصة موسى عليه الصلاة والسلام، قصة نبي الله موسى راوبن وديس رب كنج. فلما أتاها، إبد بira وقلفه، نور ربي سني نور bira وقلفه، نودي للبمه، ربي نتللب جج، نودي للبمه، جها ربي تتللبمه، من شاطئ الوادي الأيمن، moggaa laga gama mirga Muusaarraa itti lallabame، moggaa lagaarraa jihaa mirga Muusaarraa itti lallabame، في البقعة المباركة، dirree barakaa qabdu san keeysatti itti lallabame، من الشجرة، jihaa mukaarraa itti lallabame، mukuma gartee iftiinni nuurri rabbi irraa iftiinu sanirra jihaa sanirraa itti lallabame. Maal jechuun? أن يا موسى jechuun itti lallabame، yaa Muusaa jechuun itti lallabame. إني، ani kasin lallabu kuni، أنا الله، ana Allahaa barjee، رب العالمين، rabbi makhluuqa hundaa kan tahe anaa sin lallaba. وأن ألق عصاك، ulee tee darbi jechuun ammaas itti lallabame. Mee ulee tee tana darbi jee. وما تلك بيمينك يا موسى eega jeen booda bakka gariitti rabbiin guuteen nu odeeysa, bakka gariitti immoo gariirra kuteen nu odeeysa. Rabbiin maaliif haasawa garii akkas godhuun ni ta'a jechuun nu garsiisu? Haasawa garii dura tuytee kara boodaa tuyteetu fixuu ni dandeessa. Garii immoo tartiiba isaatiin ooftee fixuu ni dandeessa. Qissaa gariirra kutaa yoo ooftee sumaan qaba. Amma asitti gariirra kutee laata. وما تلك بيمينك يا موسى، maali wanni harka mirgaatii qabdutu yaa Muusaa? قال هي عصاي، isiin uleetooti. قال موسى، ni jee، هي عصاي، isiin uleetiyya، أتوكأ عليها، isiiniin tiradha yaa rabbii koo, niin tukkubaani lafattiin niin dhadhaabbadha، وأهش بها، gadiinillee aleentaanii dawadha، على غنمي، re'eetiyya irratti aleentaa mukaatiin hin gaddawadha، baala mukaatti re'eef gadiin hin dawadhaani. ولي فيها مآرب أخرى، haajaa biraallee qaba yaa rabbii koo، haajaa biraallee tumaan qaba yaa rabbii koo, bineensa biraa dhowfaadha. قال ألقها يا موسى. ألقها، وأن ألق عصاك، ammatti dhufe laatu waa garii irra dabranii itti dhufuun numaan qaba. وأن ألق عصاك، darbi haa ulee teetana jechuun itti lallabe. Uluma tan ta'e tan lafattiin dhadhaabbachuu deemtuun tana mee darbi akka goonu ni gartaa jeeni bara. فلما رآها، ulee darbe yogguu arke، تهتز، tan ceceetu tan fiffiidu، كأنها جان، akka waan sootii haala taateen tan laga keessa fiidu yogguu arke، ولى، garagale Muusaan، مدبرا، dheefa garagalee، uluma isaa tanarraa dheefarraa garagale. ولم يعقب jechuun ibboodaa hun millanne, dheefarraa bane, fuddudududu laga kana keessa qaceele. Bo yaa Muusaa jeen rabbi, Muusaa أقبل، hoottu boo, dhaabbu, eessa ceetaan dhaabbadhu boo, aboon dhaabbattu jee, aboo dhaabbuun siin jee, as garagali firdi dhaabe. Amma ni rifate Muusaan. ولى مدبرا، dheefa garagale، ولم يعقب، ibboodaa hun millanne, dheefarraa bane. Gaarii, yaa Muusaa aqbil, as garagali koottu, walaa takhaf innaka minal aaminiin, walaa takhaf hin sodaatin, innaka minal aaminiina, ati warra nagaya bahurraahi, jawwee tanarraa nagaya taate sin tuyxuu, sin tuyxuu waa qaqqabadhuun siin jee, qabi, qabadhu ulee teeti. Akkasi qabatee ulee deebiteef. Gaari, leenjiif Rabbiin akkana godhe. Leenjisuuf waraana dhaquu deema. Namni odoo waraana hin dheyne yoo leenjifame malee, yoo odoo leenjii hin fudhatin dhaqee Allahayyoo tiyyaa ijaa lola eega seene. Osoo lola hin seenin duratti yoo gubbaa dhadhawanii rifaatuu irraa fixan, eegas hogguu lola seenan dhiira taha. Tanaaf Rabbiin akka Fir'awna bira booda ulee tana hin dheeysineefi, uluma isaa tana darbee Muusaa bira yoo dheeyse, Fir'awna biratti wanni irra qaanyiin jirtu kaa. Muusaan waan ifii fide ni odeysa jedhaniini portokaala isaatii qacaba. Maal jedhaniin sadarkaa? Portokaala jedhaniin? Ha? Portokola isaa qacaba. Nis darbee nis ugu dheyse hin taatu haa dubbiin. Akka booda hin dheysineef Rabbiin amma sodaa irraa fixu jira. Wa an alqi asaaka ulee tee darbi jechuun itti lallabe. Falammaa ra'aahaa ulee sun hogguu arge. Tahtazzu tan ceetu, tan ceceetu, ka'annahaa jaannun akka waan sootii haala taateen jedha. Ka'annahaa jaannun jedhe asitti. Bakka biraatti immoo fa'idaa hiya thu'baan jedha. Hubaabaadha jedhe. Guddinaan akka hubaabaati, cehichaan ammoo akka sootiiti jedha. Irra rifachiiftuu jawweeti san. Irra rifachiiftuun jawwee fiigichaan sootii, guddinaan hubaabaa. Alla wanni kan nama sodaachisaa bineensi akkasii jiru bara. Qaqallishuma takka yoo taate, tun na ciniintullee homaa nan gootu jetti lubbuun irra wayya. Furdaa deemuu hin dandeenye sun yoo ta'es, kun gaafam shorragee na dhaqqaba duraa hin baafadhaa jetta irra wayya. Isaa guddinaan akka maska guddinaan hubaaba'a, fiigichaan akka sootii bakkuma duraa seentu dhabda. Rifaatuun haasuu mudhii si cita bara. Akkasin Muusaan arke isii guddinaan akkasii, isii fiigichaan akka sootii arke. Wallaa mudbiran dheefa gara gale Muusaan. Walam yu'aqqib ka if booda hin mallatin. Duuba Rabbiin maal jeen? Yaa Muusaa aqbil, yaa Muusaa as gara gali koottu jee. Walaa takhaf hin sodaatin jawwee. Innaka minal aaminiina, ati nagaya baata, warra nagaya bahurraahi koottuu qabadhu jeeni. Qabate, qabannaan ulee deebiteet. Ulee deebinaan mu'jizaadhaa tanaan itti dheyxe jeen Fir'awnatti. Usluk yadaka harka kee naqi Muusa, fii jeybika qoloo tee keeysa naqi mee, takhruj beydaa'a jechuun addaattuu haala taatee ni baati. Takhruj ni baati beydaa'a adii taatee baati. Min ghayri suu'in baras qabaatuun maletti, dhukkuba qabaatuun malee akkanuma iftiitti jeen. Wadmum yadaka harka kee maxxansi. Wadmum ilayka gama kee maxxansi. Janaaxaka jechuun gablaa kee gama kee maxxansi. Gablaan kuni harkuma kana. Harka kee gama kee maxxansi jeen. Wadmum yadaka ilaa janaahika jette aayanni biraa. Harka kee gama gablaa keetii maxxansi gablaan bobaa kaan. Harki namaa akka gablaa shimbirroo jiru namaafis gabla. Kun sii dhabnaan cehuu hin dandeessu. Gardadduubi takka walirra si buufnaan IMF kee siin jedhan ceetee hin baafattu bar. Gablaan sii dhame. Harki kun sii hiikannaan immoo ni ceetaa mirraa bantalaa fiigicha. Wadmum saniif Rabbiin gablaa jeen akka kana. Wadmum ilayka gama kee maxxansi janaahaka gablaa kee min arrahbi sodaa irraa hogguu sodaatte. Ulee sodaattuus. Iftiina san sodaattuus. Fir'awna irraa sodaattuus. Harkuma kan kee bobaa jala akkana naqi jeen. Gablaa kee gablaa jala naqi jechuudha. Wadmum ilayka janaahaka jeen. Kanuma janaa hin yaamin. Wadmum ilayka janaahaka gablaa kee gama kee maxxansi. Wadmum yadaka ilaa janaahika bakka biraattis. Harka kee gara gablaa keetii maxxansi jechuun harkumaan hagu garii harka jeen. Hagu garii immoo gablaa jeen. Akka harki kuni gablaa bakka gablaan shimbirroo jiru namaa jira akkasitti beeynuuf oggu takka janaahaka jeen oggu takka yadaka jeen. Gablaa kee gablaa jala naqi jechuma taha. Harka harka jala naqi jechuma taha. Akkana qabadhu jechuudha. Harka harka kee jala naqi. Gablaa gablaa jala naqi jeen. Min arraabi sodaa wahii irra. Fadhaalika uleenii fi harki iftiinuun kuni burhaanaani hujjaa lama min rabbika Rabbii kee irraa kan tahanii. Ilaa fir'awna wa mala'ihii gara fir'awnaa fi jammaa isaa deemi jeen amma Rabbiin. Innahum kaanuu qawman faasiqiin isaan ummata faasiqa tahanii, ummata diinirraa ala bahe tahanii, ummata wasanaa bahe tahanii. Sa isaan gaafa duraatu way diin keessa jiranii? Nama diin keessa jiru tokkooni faasiqa tahe abalu jetta. Diin keessa achi bahe jettaani? Kun duraanuu keessa hin jiru maal keessaa bahe? Warra wasanaa bahe jechumaatti fedhan. Wasanaa bahan jechuudha. Kufrummaa keessa wasanaa bahan jechuutti fedhan. Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Isaan ummata wasanaa bahe tahanii deemii mee Fir'awnaa fi jammaa isaatti dhaqii. Qaala duuba gaa Muusaan ni je'e, Rabbi yaa Rabbii koo innii qataltu minhum nafsaa. An gaaf tokkoon namarraa ajjeese, gaaf tokkoon lubbuu takkarraa ajjeese. Innii qataltu minhum an isaan irraa hin ajjeese nafsan lubbuu takkaan irraa ajjeese. Fa akhaafu an yaqtuluun. Najjeesuu isaaniitiin sodaadhe, najjeesuu isaaniitiin sodaadhe. Rabbiyow! Dakkanoo sanii jecha najjeesuun na oolan kaa je'e. Gaaf tokkon Qibxiyya ajjeese. Wa akhii Haaruunu huwa afsahu minnii lisaanan fa arsilhu ma'iya rid'aa fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiqunii innii akhaafu an yukadhibuun. Wa akhii Haaruunu obboleessi koo Haaruuniin huwa afsahu minnii lisaanaa isaa dubbii narra bayaana. Isaa dubbitti narra bayaana. Isaa dubbii narra addeeysa. An xiqqo niin caba gaa. Ee qaallichaa gaafaan an xiqqaa na galaafate jechuu isaati. Fir'awnaa gaafa xiqqaa ibidda dura kaayee ibiddaaf timira. Mucaan ibidda fudhatee afaan kaayate. Afaan arrabni dhashte jedhe. Arraba kanaan na hidhaa. Yaa Rabbii kiyya dubbiin naan addeeltu. Obboleessi kiyya Haaruun isaa dubbii narra beeka. Ee, isa sun yaa Rabbi gargaarsa naa godhi jedhe. Fa'arsilhu ma'iya isa na wajji ergi. Rid'an gargaarsa kiyya godhii na wajji ergi. Yusaddiqunii ka na dhugoomsu haala taheenii je'e. Innii akhaafu an yukadhibuun na kijibsiisuun sodaadhe. An na kijibsiisuun oolanii. Ee, dubbii tiyyaas gargar hin baasuufi. Yaa Rabbi Haaruun keenya na wajji ergi jeene bar. Taate jeen Rabbiin laal. Gaari. Kullu man kaana fiihi tamtamatun aw fa'fa'atun fahiya uqadun jedhanii. Kulliin nama faafa'aa fi taata'a qabu hidhaa arrabaa qaba jedhanii. Farada kan namaan jedhu. Taatee kan jedhu namni faa'ii deddeebisu taa deddeebisun uqad jedhanii guduunfaa arrabaa qaba jedhanii. Wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli akka jedhu sani Rabbi. Ee Rabbi isaati. Yaa Rabbi hidha arrabaa narraa hiiki dubbii tiyya haa beekanii jeen. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa. Yaa Muusaa kadhaa tee kannamte jeen. Hidha arrabaa sirraa hin hiika jeeni. Ee irraa hiike irraa hin fixne malee jedhe. Irraa hin fixne xiqashotti hafe. Tanaafi Fir'awnaanuu jee eegga. Ahaadha alladhii huwa khayr. هذا الذي هو خير ولا يكاد يبين ولا يكاد يبين هدبي أديسو تندهان نحن واني فرعون جينيف وهما اتهافي شبكين سوات اتهافي irra guddaa irraa deemsisee xixiqqashotti haftee jedhe. Tanaaf akkana jedhe. Qaala sanashuddu cadudaka irree tee si jabeeysina yaa Muusaa, bi'akhiika obboleessa kee Haaruuniini si jabeeysina, wanaj'alu lakumaa isin lameeniifi goona, sulxaanaa aangoo isinii goona, aangoo tiyyaan isin irra kaaya, falaa yasiluuna ilaykumaa gama kee gahuu hin dandayan, gama keeysan hin gayanii, falaa yasiluuna ilaykumaa gara keeysan gahuu hin dandayan jeeni. Qaala sanashuddu cadudaka irree tee si jabeeysina bi'akhiika obboleeysa keetiin, wanaj'alu lakumaa sulxaanaa injifannoo isinii goona isintu injifata jedhe, ghalabaa. Falaa yasiluuna ilaykumaa gara keeysan gahuu hin dandayan, deemaa itti dhaqa, bi'aayaatinaa Mallattoo teenyaan deemaa dhaqa. Antumaa isin lameenii fi waman ittaba'akumal ghaalibuun nama isin lamaan jala deemeetu injifatoodha. Isinii fi ka isin jala deemee injifatoodha. Akkana jeeni bar. Deemanii itti dhaqan duuba dhaqanii ee dhaqan. Falammaa. فلما جاءهم موسى بآياتنا قالوا ما بآياتنا هذا إلا- بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. فلما جاءهم موسى موسى نقتل بدوبة بآياتنا ملكيتو وكينيا نقاني بالتلوبة بينات ملت آلتات بيان آلتات قالوا نجانيني ما هذا ون موسى فدغن التاني إلا سحر مفترى فالفل خجب أمم ملين سهري خجب أممتي فالفل خجب إبرا باس ملهم وان ربي نرقيني مي وان ربي نرقيني التاني وما سمعنا نتوان نقيني بهذا ربي تقوقنا نقيني في آبائنا الأولين. وعليكم السلام. في آبائنا الأولين أبوتي تنية تدل كيسة نقيني قرجا ساتك كان نقيني ربي خنا جتا. وما سمعنا بهذا ربي تقوقنا نقيني في آبائنا الأولين أبوتا كينيا خدل كيسة تدل نقيني جاي داعي زوزي دوبو. وقال موسى موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال موسى موسى نجه ربي أعلم ربي كون بك ربي كي بك هيا بمن جاء بالهدى نمك جلول بربي نبيك من عنده سبراه نمك جلول سبراه بربي نبيك هيا إيجا سيري نجت هاي ربي كي يوم نبيك. Eega seeri naa jetta. سيري فلفل بوتا جنة وكوين ولا دربي ولا جوبي تاتي أركاس باس أركيت يفتيني سيري نجت جنة سيري نملك والرب سين الجيم جنة وكوسي ربي كي ربي كي جاء نبيك أكثير التهن آه ربي كي جاء نبيك. وقال موسى نجي ربي أعلم ربي كي نبيك بمن جاء بالهدى نمك جلون نبيك من عنده سبرا ومن تكون له عاقبة الدار نما بود من آخر سادات ربي نبيك إنه لا يفلح الظالمون والكافرون ملكاوني جيب موسى. وقال فرعون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. وقال فرعون فرعون جي يا أيها الملأ يا جماعة جماعة فرعون يا أيها الملأ جماعة خوجي ما علمت لكم أوايسني من بيني من إله غيري كبر ما بران سني من بيني جي ربي بران نملي ربي أبدني أوايسني بينكم أبون ما بوكي إن كوكنا ورقوتني إن بوننا ورقوتني وتطري ربي جاوتني ما علمت لكم أن سني من بيني من إله كبر ما برو غيري نملي فأوقد لي ناقف سيسمي بالتشدي يا هامان يا هامان وناشدي على التين دوك الرتي بالتناشدي بلكيت الرتي بالتشدي بلكيت توتي بالتنكجلو جبي سيين كوكوسي فجعل لي ناقولي دوبا سرها كلا ناقولي جين كلا جاري جين بلكيت سنرا كلا لي رات جاري ميجي لعلي في جادة أطلع خلين البون في هذا إلى إله موسى كما ربي موسى سنين البهان في هذا أبو نمكو ربي موسى سنين البهان وإني لأظنه من الكاذبين. أني خجباو يا دك أني تقوم نخجبا خجبو نولو ما يخجرات تي ربي سنور بيت سبيت نقبالا ما فوقين أجاري جين برم من نقول من نقول بابا. Gogummaa san faan qabanii akkasi fooqii tana dhawanii ijaaranii ol dheereessanii hogguchi ol geesse. Samii keessa moo? Tirgimni isaanuma irratti eessaa ol kutuu dandeesse. Isaanumaatti dhume yaa. Haa wastakbara boone huwa wa junuuduhu isaa fi waraanni isaatuu boonan Fir'aawnaa fi jammaanni isaa boonan iimaanarra. Fil ardi biyya Misraa keessatti boonan bighayril haqqi bilaashuma boonan boona goggogaa. Boona goggogaa ka ummaa keessa hin jirre. Hisaaba hin qabne. Waa takka keessa hin jiran ka iimaana hin qabu malee. Maaltu wasi jedhu. Boona goggogaa. Samiitti rabbi ilaala jedhee. Ajaa'iba. Rabbii kanaan laala jee kan samiitti ol deema. Samii keessa ol deema. Mee gogummaa isaa laala. Wastakbara huwa wa junuuduhu isaa fi waraanni isaa boona. Fil ardi biyya keessatti bighayril haqqi bilaashumatti. Wadhannuuhum yaadan annahum ilaynaa laa yurja'uuna. Isaan gama keenya kan hin deebifamneef yaadanii aakhiraa ka fuula Rabbii hin dhayneef sa'an ka. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. فأخذناه سنقمني وجنوده ورانا سلنقمني يا ربي إسا في ورانا ساقمني فرعون في ورانا فرعون قمني فنبذناهم إسان دربني في اليم بحر ديما خيزت إسان دربني فونيتما بحر كيسني تدربني خافني ودوني خافني بني إسرائيل فتجي بني إسرائيل خا درا بابا ربي جيني خاتي بابت خرم يا خرا بحر ديما بحر القلزم برنك أو كنت فرعون رجيه بني إسرائيل بابت ورانا ساتوك نبنا ومجي Haadhumani ife xuyyaana. Kaaneeti qaqqabnee dhaynee uummata kana gurra cirree kan gannu kanuma ajjeefnu. Gurguddaa isaanii warra akka siyaasaa beekuu keessaa ajjeefna. Kan qabnee as dachaafnee gabra godhannaa nu jalatti haa bulan. Gabbaarii teenya haa ta'an. Haa ta'ani. Akkasiif deemaa qabna. Haa deemu haadhi. Ka'e wadwade wadame wadame ka'e. Akkas akkuma nama guuta. Oggusi wadee si kakaase ohumaaf deema. Akkasii yagguu ka'anii bahara dhaqan. Bani Israa'el bahara bira teesse. Yaa Muusaa akkam taane. Fir'aawna kun oduu baas atti. Yaa Muusaa. Yaa Muusaa jedhe. Mee karri harami jedhe. Yaa Muusaa. Karri harami jedhe. Hara nama jedhe. Haram yaa yaa Rabbi. Hara nama deemaa jaa. Duuba Muusaa fuuldurri keenya baharaa nu boodaan aduugiidha. Harama yaa nu dhumne jedhe. Aboo Rabbiin na wajji jira Rabbiin nu qajeelchaa obsaa jedhe. Oguu ati qotaa Muusaa hubattee nurraa hubate. Ee hubadhe harami jedha. Hara nama jedha. Duuba nu duraan baharaatti yaane ni dhumna. Yoo ta'e ilma qaallichi ni dhufee nu fixa. Duuba mee Muusaa dubbita nurraa hubatte ee hubadhe hara nama jedha. Kalmatti himaa jaa. Oguu booda oguu Fir'aawun as dhiyaate. Innaa lamudrakuuna khalaas Muusaa jedhe dhumne gaa olii jedhe. Haa dhumne akkas taate. Muusaa jedhe olii dhumne gaa akkas taate jennaan. قال كلا إن معي ربي سيهدين لكن دمن ربي وجنجرا لكن خسرتني ربي غيان وجنجرا. فأوحينا إلى موسى غير موسى وحيقوني أن اضرب بعصاك البحر جي وليت تنا بارك دايخ موسى ذات مالكو تجي ربي Rabbi. موسى دايخ أبو بحر داي فضرب ندوي فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. فانفلق يجم بحر فكك فكان نتي كل فرق شفتم ما بككات نتاتي كالطود العظيم. أكغار ملدوتاتي أكغار ملتاباتاتي أكغار ملدوتاتي كده سمي غير أوكي. Amma keessa seenaa. أولا كاتنا فوت فوت دنجي. Fodda fodda qaba. Karaa 12 bakka karaa 12 kan qabiilaan Bani Israa'el qabiilaa 12. Namuu akka qabiilaatti seenaa jee qabiilaan takkaas sana qabiilaan Dafaa seenaa jee qaba. Dafaa seenaa jee. Ehee. Feeshkaa afuufanii qaba waraanni. Dafaa dafaa tolo balaachoo tolo balaachoo. Tolo balaachoo. Tolo kibuu jaa tolo kibuu. Tolo kibuu seena qaba. Seena. Kun seena. Amma kun gamana seena. Amma kun gama seena. Amma kun gama seena. Bakka 12 seenanii mire. Amma yaadaa isaan qabu. Dhiiroo jarri keenya qachiin seene bishaan ni fitanii hin yaaddawa. Oguu isaan yaaddawa Rabbiin maal godheef bishaan kana akkana uraa godheef. Fodda fodda foddaatti godhee jala kana. Akka isaan kun darmaa kaan achi hafu kun kan achi hafu. Ka gaarri hedduu jiru. Ajaa'iba gaara bishaanii. Gaara bishaanii hedduu jira. Akkasii hojii gaara bishaan kana keessan akka warra kan foddaa baneef. Aboo jarri keenya du'aan dhumnee lakkee yaa'u jiranii. Oluu jiranii horii haa isin waliin jedhan amma. Horihan horihan. Yogguu isaan bishaan walakkaa gayan, amma Fir'awn achi xarafa bishaanii dhufe. Golol jechaa dhufe. Amma galaf jechaa xarafa bishaanii yogguu dhufe, ወደፊት jenne waraana isaatiin. ወደፊት ነው. Fuuldura seenaa. ወደፊት ወደኋላ Jala seenaa. ወደፊት ወደፊት. ወደፊት ግባ። Seenaa jee. Fardii jedhaa fardii. Faradoon isaanii sossodaatan. Akkanatti jedhaa. Faradoon isaanii sossodaannaan dhuguma takka malaku Jibriil faradoo jannata keessa dhagaana qabdu takka fide isaan keessaa dhufeetuma qafafaf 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 godha dhaqqabaa gaa hee maan dhaqqabne ree jechaanii Dhaqqaba. Si amma seenani. Dhaqqabaa gaa jechaanii keessa ba'ee seene qaba. Faradoo Fir'auna kana funyaan jala ol qabdi. Faradoo sunii gaana qaba. Faradoo gaanaa tan jala kana firriftee Jibriil duruu gamachi jedhe. Baya qaal. Amma oguu bishaan walakkaa gahan tokkichi boodaa ka Muusaa achi ba'e. Tokkichi boodaa ka Fir'auna itti gad dhume. Muusaa tokkichi ba'e immoo bishaan kana walitti hin cufa jeete harkaan akkana godhee jira. Aboo maal gootu Muusaa? Walitti cufamanii narraatti jee. Eh wallaahi. Aboo dhiisi jee. Oduu girba. Beekoo itti kana ilaalee Abuusaan dubbatu beekaa. Muusaa jee. Dhiisi qaa bishaan. Akkuma akkamsi goota. Maal waliin qabda gaa. Oduu girba har'aa waan. Bishaan kana akkasuma dhaawamaa banamaa kana akkasuma dhiisi kaa jee naatti gad dhumanii. Anaatti dhumanii miti eeba. Tokkichi Of yaajii yaakii bakka kanaa deema. Akkasitti tokkichi boodaatti gad dhumeef. Tokkichi boodaatti gad dhumnaan bishaan achi gubbaa wal dhahe. Bishaan achi gubbaa wal dhahuu tokko argee shaaq bishaan jennaan laa ilaaha Fir'auna je ni dhamana arree oggutti je. Jibriil akkasuma dhoqqee ammaareeti al'aana bada farda afaan bal'a jee. Bada farda afaan bal'a arraa amantaa moo gadi kunta minal mufsidiina jee. Amma dura dachii rabbii tana balleessite har'a ni dhamana jettaa jee. Amantiin gisee isa karaa taan taatu jee. Takka guyyaa jiru du'e sanii yoo ta'u manni lajisaa Amantiin gisee isa karaa taan taatu. Taatu. Tanuma gisee fuulduraa mare. Asubii ka'een salaanne fataraa ka'ee kakaata. Asubii ka'een salaanne fataraa ka'ee waywaata. Akkasii rabbiin tilaata saniif maal isaa ifataata. Kun kana hojii salaata. Guyyatu deemu kaanina guyyatu deemu ni dhamana hojii. Eega sakaraanni dhufanii salaatee hojii salaatee Hojii taati abbaabtiin guyyaa deeggartaa deemu. فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. إيجا سقران نفي. Tokko afaanitti darbee geesse. فأخذناه دوب فرعون نقمنه وجنوده ورانا سالي نقمنه فنبذناه مسان دربنه في اليم بحر ديمة سان دربنه فانظر ميلا لأرقما في محمد وجه. الحمد لله رب العالمين. فانظر ميلا لأرقما في فانظر ميلا لأرقما في فانظر لا لأرقما في كيف كان كتب دآنه عاقبة الظالمين ودي ورقا كتب دآنه لاني أكتب دبم سيدي كتب أجي كتب دعوة كتب بري Muusaa. إيه موسى أجي كتب نبي محمد Mucaa gawwaa kana. نبي محمد كتنجيني Uummata lamaa. نبي محمد نجري جن كتب دعوة كتب جنس نجي كبني سيبي جي إيه وہ دوار كتنجيني بس وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين وجعلناهم يسندقون أئمة إمام منقون يدعون إلى النار فقرب الدبي يا مني فرعون في جماعة سا إمام من قريب الدان ما يا موسى قوني إمام نتوقع خرج النتان ما يا ما بيخ تقوم إمام نبدا آخر الدان إسايا إمام فرعون أو فرعون تيدت أبو إمام ما أبو أحمد قريب الدان إسايا وجعلناهم يسنقون أئمة إماما نسانقون يدعون إلى النار قريب الداخل يا من نسانقون ويوم القيامة قيا قياما لا ينصرون تمسن أرقتني بد جهنم الرنم نساني تمسجو وأتبعناهم إسان هردفسين في هذه الدنيا دنيا تنخيزت لعنة أبار سخين فانا ديم سفن يا ربي أبار سخين هردفسين أبار سمومن توتا ملائكوتا ويلعنهم اللاعنون ولو أبارهم بغابة أبار سما فانا جيسني دنيا تنرى لعنة الله عليهم جائزنس لعنة الله عليهم جائزنس لعنة الله عليهم. أكسبة. Addunyaarraa abaaraa nun jee bara. Amma addunyaa keessa jirtan jara sun abaaraa jee bara. Keessi abaaraa jechuudha. Wa-atba'naahum isaan hordofsiifne duniyaa tana keessatti la'natan abaarsa faana oofne mu'mintoonninii fi malaayikonni hundi akka abaaran goone. Wa yawmal qiyaamati laa yunsaruuna guyyaa qiyaamaallee tumsan argatan. Waan akkasii. Aaya. ويوم القيامة guyyaa qiyaamaa هم من المقبوحين isaan warra halaakamurraahi isaan warra fokkifamurraahi isaan warra fokkifamurraahi fokkotanii fokkotanii ibidda jahannam keessa qixaaxaman jechuudha. Ummata fuulli isaanii ka hidhii isaanii ta jalaa gad saaqamte hidhii gubbaa ol saaqamte fokkifaman jechuudha. Hum minal maqbuuhiina warra fokkifamurraahi warra fokkifamurraahi saaqamuu hidhii isaaniitiif jecha. Hidhiin isaanii ta gubbaa ol saaqamte suntuurtee ol kutte ilaa kiyyuu duubatti. Hidhiin jalaa gad saaqamte ilaa handhuratti. Akka mataa re'ee haniida godhanii yogguu haniida godhuuf ibidda keessa awwaalan. Hidhiin gubbaa tun suntuurtee ol kutte. Hidhiin boodaa tun suntuurtee akkas taate afaan ilkeen isaatii fi irgoon isaa akkasitti banamtee dheeratte nagarree re'ee. Akkasi gargar banamtee hidhiin ol kuttee tun shubamtee tun gad buuftee ilkeen isaanii tun shalfaan keessaa banamtee hedduu fokkifaman jee Rabbi. Re'ee waadan sana hin agarree foolas hin fokkattu ni fokkifama laa. ويوم القيامة هم من المقبوحين guyyaa qiyaamaa warra fokkifamurraahi guyyaa qiyaamaa warra fokkifamurraahi. ولقد آتينا dhugaa kanneen موسى الكتاب موسى التوراة كنن يا ربي من بعد ما أهلكنا القرون الأولى eega jammaa duraa sana laakne booda eega Fir'aunaa fi waraanni isaa dhumanii Muusaan kitaaba harka dhimma Tawraatiin بصائر للناس agarsiisa biyyaa haala ta'een ija biyyaa haala ta'een jechuudha. Kitaabni kun ija biyyaati. Khayri sharri gargar nu garsiisa. وهدى qajeelcha haala ta'een ورحمة tola haala ta'een kennineefi. لعلهم يتذكرون akkuma isaan gorfamaniif jecha isaanii kennine akkuma isaan gorfamaniif isaanii kennine. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جمع فرعون رب نقول جمع نبي يوتا رب آمين. جمع فرعون أمو نبي موسى. موسى. جمع نبي ورفعنا نبي يوتا دي رب آمين. أنا نبي دي من وادي آمين. خلقتي عند ورديني خلقتي خلقتي عند ورديني خلقتي نوخني نوران بيوتا خندتي نندربين أقيبي سي دربتي نندربين أقيبي سي دربتي نندربين أقيبي سي دربتي أكشي أكبرون بورانا زايد شان دربت ربي. آمين. آمين. Biyya teenyaan nagaa haa godhu. آمين. Itti babbaa keenyaan nagaa haa godhu. آمين. Asili biyya teenyaa qabama haa godhu. آمين. Qilee bishaan buute Rabbi haa godhu. آمين. Nagaa Rabbi nu haa godhu. آمين. Warra Quraana dalagu Rabbi nu haa godhu. آمين. Warra Quraana jala deemu Rabbi nu haa godhu. آمين. Warra Quraana milkaa'u nu haa godhu. آمين. Warra Quraanni guyyaa qiyaamaa magantaa dhaabbatuuf Rabbi nu haa godhu. آمين. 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 آمين.